Nageenyi bu'uura waa hundaati. Nageenya mirkaneessuun hawaasni nagaan bahee akka galu, daldalatee akka buufatu, oomishatee akka galfatu, barsiifatee akka eebbifatuuf nageenyi bu'uura. Kana galmaan ga'uuf ammoo humnoota waloo aarsaa kaffalaa jiran keessaa tokko Gaachana Sirnaati. Miseensonni Gaachana Sirnaa bulchiinsa magaalaa Adaamaas nageenya jiraattota isaanii mirkaneessuuf halkanii guyyaa ifaajaa jiru. Nageenyi mirkanaa'ee hawaasni nagaan mana isaa rafee akka buluu ka'ees hojii misoomaa irratti akka hirmaatu qorra. Halkan otoon jedhiin ifaajaa jira Gaachanni Sirnaan. Wayita ammaa sa'aatiin naannoo sadiitti siqeera halkan keessaa. Miseensonni Gaachanni Sirnaa garuu hojii isaanii xiyyeeffannoo fi si'aa'inaan hojjetaa jiru. Miseensonni kunneen gariin fedha isaanii naannoo isaanii eeguuf kanneen kaayyoo qabanidha. Kaan ammoo durii kaasee kanneen quuqama saba isaanii qabanidha. Fedha keenya akka kaanetti odoo mootummaa cinaa tokko nu dhaabatullee nu naannoo keenya eeguudhaaf itti yaadneetiin waan hojjennuuf. Yeroo baay'ee dadhabbii nutti dhagama. Yoo dadhabbii nutti dhagamallee kan hojjennuuf naannoo keenya waan ta'eef naannoo keenyaaf nama kaawwaniif akka barumsa ta'uuf hojjetaa jira malee dadhabbii dhabuuf miti. Waan ta'aa ture waan darbe waan dabarfame aara kanaan tureyyuu oduun kanatti galee innis maaltu dhufaa maaltu dhufuu danda'a wanni kun tashaashaaluu danda'amoo akkasumatti deemuu danda'amoo jedhee seenee. Hojii keessattis mudannoo garaagaraa qabu. Jiraattonni bulanii barii akka argan hojjetanii akka of jijjiiran Gaachanni Sirnaa aarsaa kaffalaafii jira. Oolmaasaas yoomiyyuu hin dagannu ni deeggarras jedhu jiraattonni. Waan adda addaa hattuu fa'aa mnaamin keessatti illee hin jiran jechaadha. Amma baduu irratti jira. Waan sakkataa kun jalqabe irratti amma sha'aama saggaatee. Nageenya hawaasaaf gaariidha. Nageenyi bobbanii galuun nageenya waa'ee nagaa irratti baay'een gaarii baay'ee gaariidha. Nan galateeffadha. Namni qabeenya guddaa qaba. Namni lubbuu qaba. Wanta adda addaa hojjetee galee rafee akka ka'ee qabeenya isaa sanchochaasu godhuun kun rafuun kun waa'ee Gaachana Sirnaa fi. Gaachanni Sirnaa caasaa nageenyaa waliin ta'uun sirna isaa tiksaa jira. Aarsaa hanga lubbuus kaffalaa jira. Rakkoo mudachuu duras ni ittisa. Gaachanni Sirnaa. Karaa guutuu ta'een halkanis guyyaas caasaa nageenya wajjin qindaa'e iddoowwan eegumsa dhaabbii qabnu akka kutaa magaalatti karaa guutuu ta'een darbees caasaa nageenya wajjin qindaa'uudhaan hojii nageenyaa qofa osoo hin taane hojii caasaa odeeffannoo ta'ee caasaa nageenyaatiif poolisii keenyaa fi milishaa keenyaaf gaachana saba kanaa ta'ee halkaniif guyyaa aarsan inni kaffalaa jiru salphaa miti. Humni kun mindaa hin qabu quuqama sabaa malee. Kanaanis finxaaleyyiif yaaddoo saba isaaf ammoo abdii ta'eera. Humni kun humna bilisaan hojjeta. Mindaan qabu. Garuu iyyuu immoo quuqama uummata kanaaf qaba. Quuqama sirna kanaaf qaba. Sirni kun akka cehu, uummanni kun nagaan oolee akka bulu, nagaan akka rafuu danda'u ga'ee guddaa taphachaati kan jiru. Ofiisaati amma barootan darban keessatti namni balaa konkolaataatiin miidhame jira. Haga lubbuu isaa kennuutitti. Gaachana Sirnaatii fi milishaan uummata keessatti sirritti uummataaf filatamanii uummataan laalamee karaa bilchina ta'een uummataa fi karaa hawaasa fayyaduu danda'aniin naamoo isaa karaa eeggateen filatamanii hojii isaanii kan hojjetanii. Keessattuu milishaan hawaasni waan qaburraa sabbata isaati irraa fuudhee nageenya isaa saabamee mindaa isaa kaffalamaaf. Gaachanni Sirnaa immoo mindaa malee sirna isaa eeguudhaaf sirna isaa tiffachuudhaaf mindaa malee hojjechaa jira waan ta'eef hojiin kun yoo laaltan qindoominaan hojjetamaa jira. Walumaa galatti Adaamaan magaalaa nagaa tasgabbooftuu fi lammileen ishee nagaan bahanii akka galan akka taatu Gaachanni Sirnaa oolmaa guddaa oolaafii jira. Hawaasaa biroo argamanitti faayidaa harma haadhaa hoosisuun qabu irratti hubannoo hawaasaaf uumuuf mariidhaan kabajameera. Daa'imman dhalatanii hanga baatii jahaatti harma haadhaa qofa hoosisuun fayyummaa guddina qaamaa fi sammuu isaaniitiif gahee guddaa qabaa jedhani hoogganaa ittaanaa biiroo fayyaa oromiyaa kan ta'an Dr. Tasfaayee Kibaba'u. Harmi bakkeetti jaalalli dhugaa haatii fi mucaan eegalanidha. Guyyoottan 180 dura harma haadhaa qofa bifa addaan hin ciccinnee fi seera isaa eeguun yoo argate egereensaa boruu ijaaramaa jira jechuudha. Xiin sammuun isaa hin ijaarama, dhukkuboota adda addaa irraa dandamachuudhaaf
yeroo jalqabaatiif bakkeenni itti haamilee itti argatu bakkeenni itti humna argatu jechuudha. Harmi uumamaan talaallii hunda caala. Harmi qorichoota kamuu caala. Waan haadharraa argan waan harmarraa jalqaba argannu umurii daa'ima kamiif umurii biyyaatiif daa'ima qofaaf miti biyya ijaaruudhaaf addunyaa kana dhaabuudhaaf bakkee murteessaadha jechuudha. Harma hoosisuun gahee haadhaa qofa miti gahee nama hundaati. Kanaaf qaamni hawaasaa hundi itti gaafatamummaa keenya bahachuu qabnaas dhaamani Dr. Tasfaayeen. Xiinsammuudhaan akkamiin deeggaruu dandeenya? Kabaji nuti haadha harma hoosistuuf qabnu maal fakkaata? Boqonnaan nuti isaanii kenninu maal fakkaata? Itti gaafatamummaa maatii keessatti haati harma hoosistu tokko baatu abbaan manaa akkamiin irraa ishee ergochuu danda'a? Maatiin mana keessa jiranii akkamiin irraa qooddachuu danda'u? Kun gahee maatii jechuudha. Gahee sadarkaa maatiitti raawwachuudhaa qabu jechuudha. Nam tokko duwwaadhaan galma ga'uu hin danda'u sababii ta'eef. Kanaaf hirmaannaan nama hundaa harma hoosisuu keessatti qooda guddaa qaba. Mariin akkasii qaama hawaasaa garaagaraa hirmaachise gaggeeffamuun isaa hawaasa keessatti kan hin beekne barsiisuu fi isa dagate yaadachiisuu keessatti qooda olaanaa qaba jedhani hirmaattonni maricha. Haadhaas hin jajjabeessa. Hawaasas akka ijoollee harma hoosisuun akka faayidaa qabuun beekata. Ibsataaf. Kun hubannoo waliigalaa hawaasa keessatti uumuu keessatti waan guddaadha. Torbeen isaa abbummaadhaan torbee harma hoosisu jedhamee ayyaaneffamuun isaa gahee guddaa qaba. Akkuma ijoollee kan jiru kanarratti argattu baay'ee qaba. Harma oduutu aannan biraa nyaata biraati irra harma haadha oduutu irra faayidaa qaba jechuudha. Gaafa dhalatte irraa kaasee afaan baaftee hin dubbattu malee daa'imti haadha wajjin hin dubbatti yoo haati harmatti kennitu yoo haati tuttuqxe hin kofalti. Haati illee afaan daa'ima sanii beekti jechaadha. Kanaafuu daa'imti harma malee guddatuun miidhaa qaba. Imaammata fayyaa itti suuratti xiyyeeffatu milkeessuu fi kenna tajaajila fayyaa si'ataa gochuuf aanota hojii fakkeenyummaa qaban hojjechaa jiran keessaan aangoo guutuu isii takka yoo taatu dhaabbileen fayyaa anicha keessa jiran istaandaardii ministeerri fayyaa baaseen paakeejii guutuun hawaasa tajaajilaa jiru. Kanaanis dhaabbilee fayyaa hunda moodela gochuuf hojjetamaatti jira. Jiraattonni aangoo guutuu araddaa burqaa'eelaa tajaajila buufanni fayyaa burqaa'eelaa kennaafii jirutti akka gammadan himan. As dhufnaan bakka arkanneetuma dawaa fayyadamneef. Deebuu dhaqara mana keenya daa'ima keenya finnuus akkasumatti tajaajila bareedaadhaan as dawaa godhannee yaana jechuudha. Inshuraansii ashii 410 kaballaa hanga mata xarri akka dhufeetitti itti fayyadamna. Ilmaan dhukkubalis nuuf diranii nuuf tajaajila waa hundaa'u gargaarsanii godhan. Biiroo tokko achi jira achi ciisanii achi rafanii gizee dhufte. Halkan gizee feetee dhuftee bakkuma sanii kaafte jechuudha. Inshuraansii fayyaatti fayyadamaa waan jirruuf baasii hin malle jalaa baraaramaa jirra jaan jiraattonni kanneen. Nuti faarmaashiin guyyaa takkatti dawaan inni nu godhu qarshii 800-900 nu gaafata. Kanaafuu nuti amata guutuu kana inshuraansii kanarra dhaabbanne jechuudha. Waan maatiin teenya wanni manaa qabnu guutuun qarshuma 400 fi kurnan saniini amata guutuu za'a akka kafalleessan tajaajilamaa jira. Obbo Badruu Ahmad Bakkee buufata fayyaa burqaa'eelaatti ogeessa farmaasiiti. Tajaajilamaan qoricha dhabee iddoo birootti qoricha akka hin barbaanneef qoricha gahaa dhiheessaa jiraachuu dubbataniitu jiran. Magaalaa aanaa raaxqishoo waan fagaannuuf jecha farmaasiileen adda addaa naannoo kanatti hin argaman tadhuunfaalleen bakkee alatti itti katabnus. Saniifuu jalqabumaa gartee yeroo qoricha fidannu sanu waan nu barbaachisu hunda akka takka alatti hin barbaanne fidanna jechuudha. Ilaan gammaatti wanni garuu rakkoon takka ta'e isaan karaa qorichaatiin asii dhabanii deeman hin jiru. Itti gaafatamaan buufata fayyaa burqaa'eelaa obbo Ammee Abdii ogeessi isaanii gara laafinaan hawaasa tajaajilaa jiraachuu himaniitu jiran. Osoonii fi faarsuu fi leentaan sobuu fi leentaan halkan guyyaa 24 buufanni kun banaa jechuudha. Keessaafuu kutaan balaata isaa kutaan da'umsaa banaadha jechuudha. 24 banaadha jechuudha. Ogeessi asirraa ogeessi as galee jira. Mana jireenya isaa asii ogeessi hundi seera isaa guddatee jechuudha. Nama isaa ogummaa isaa eeggachuudhaan namni kutaa hojii isaa seenee tajaajila kennaa jiru jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa aangoo guutuu obbo Ramadaan Ibsaa dhaabbilee fayyaa akka aanaatti jiran keessatti istaandaardii kenna tajaajila akka biyyaatti beejjiddu gala godhachuun tajaajila fayyaa si'ataa kennaa jiraachuu dubbataniitu jiran. Ogeessa gara laafessa oomishuu keessatti
yeroo addatti leenjileen adda adda kan namaa ture isa bu'uura godhachuudhaan tajaajilli sadarkaa buufataatti kennamu paakeejii guutuudhaan akka kennamu istaandaardii sadarkaa biyyaatti bahe keessattuu IPHC jee jira gaayidilaayinii if dandee kan tajaajilli yaalaatti kennamu san bu'uura godhatee ogeessi hundi karaa istaandaardii qofaan tajaajila akka kennu godhamee jira. Abbaa warraa hunda miseensa inshuraansii fayyaa akka godhaniman obbo Ramadaan. Abbaa warraa qabnu 36 fi 232 kan ta'an miseensa inshuraansii fayyaa ta'anii jiru. Isaan kanaaf immoo tajaajila guutuu kennuudhaaf dhiyeessii qorichaa irratti ujiileen bal'aan hojjetamee jira jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa godina Harargee ba'aa obbo Mohaammeddiin Kabiir Hussein dhaabbilee fayyaa godinicha keessatti argaman hawwataa gochuun tajaajila fayyaa si'ataa hannaa jiraachuu dubbatanii jiran. Sadarkaa dhaabbilee fayyaatti hojjetaan keenya hojjetaa si'ataa kan hawaasa qabamuu fi kan hawaasa kabaju akka ta'u leenjii kenninee hubannoo uumne naannoo sanirratti kaka'umsi cimaan akka uumamu goone jirra. Lammaffaan immoo dhaabbileen keenya hawwataa akka ta'an dhaabbileen keenya keessattuu keellaa fayyaatti irraa eegalee buufata fayyaa dabalatee hanga hospitaalatti hospitaala jalqabaatii fi hospitaala waliigalaa irratti hawwataa akka ta'an hawaasaaf mijataa akka ta'an keessattuu dhimma qulqullinaa fi haqummaa hojiirra oolchuu keessatti hojiin bal'aa hojjechaa turre.